obboleettii teenya rakkoo guddaa tokkotu mudate. Maadaamin isii maallaqa gartee daleeyde hunda dhoorkattee yeroo ati biyya galteen siif erga jettee biyyatti ergitee. Rakkoo guddaan irra ga'ee odoo akka carraa ta'e obboleessi koo obsaa teeknoo argachuu baadhee balaa guddaan irra ga'ee oole halkan keechaa sa'aatii maleedha. Madaamin koo yeroo malee achii na kaaftee achii immoo na kaafteerra qarshii koo osoo naan kennin deemi biyyatti asii erganaan jettee nagashite isheedhaan dhufee dhufu. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hedduu gargaaree jiran obboleettii teenya. Wallaahi. Biitii tun hedduu malee akka ulfaatu ni beektan halkan san keessa meeshaa qabdee biyyan beeytu fira sittiin dawwalanne waan isii mudatu sila obsaan erga rabbiitii dhufuu fi baate waan isii mudatu yaaduun naman dibu kana isin jaa obsaa chaanal isaatti subscribe godhaa warii bii dhuftanis isin simachuudhaaf qophii dandis asmaanoo hello irrachaa. Obsaa teeknoo keessummaan bira geessee jirti. Keessumaan bira geessee jirti. Simachuu jira kunoo simatee jira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabajamtoota hordoftoota YouTube channel Obsaa Teeknoo akkam jirtu nagaa keessanii har'aas obboleettii teenya kan biyya Dubaay dhufte takka simachuuf gara aeroportii deemaa jirra. Obboleen keenya amma sa'aatiin gara sa'aatii 8 halkanirraa akka Itoophiyaatti sa'aatii 8 akka biyya Arabaatti halkanirraa sa'aatii 2 jechuudha. Sa'aatiin keenya jechuudha. Keenya kabajamoo wanti hin gartee hirriibaa ta'ee rooba kana keessa deemee isii simachuuf deemu obboleettiin keenya kun kan dhufte biyya Dubaay irraa maatiin ishee immoo Wallaggaa jiranii akkuma beektan hedduu keessan Wallaggaa keessatti amma lolaatu jira. Akkuma hedduu keessan beektan Wallaggaa keessa lola hamaatu deemaa jira. Maatiin ishii Wallaggaa irraa ka'anii dhufanii gara Finfinnee simachuu hin danda'ani. Kanaafiin deemee simachuuf dirqamee jira obboleen keenya. Ammallee turtiin keessan hanga dhumaatti dhimma waliin haa ta'u. Daawwattoota keenya kabajamoo taaksii kunoo qabannee jirra gaa amma deemuudhaaf akkuma argaa jirtan roobaa jira. Seeni maas. Daawwattoota keenya kabajamoo akkuma argaa jirtan gaa amma gara aeroportiitti obboleettii teenya tan biyya Dubaay dhufte simachuuf deemaa jirra. Daawwattoota kiyya kabajamoo akkuma argaa jirtan gaa rooba guddaatu roobaa jira. Rooba guddaa kana keessa hirriiba gartee akkaan jaaladhu. Mee eenyutu gaa yeroo roobni roobaa jiru hirriiba rafee beeka. Yeroo roobni roobaa jiru hirriibni akka malee sitti mi'aawa miti. Hirriiba akkasitti natti mi'aawu san dhiisee qabbana kana keessa rooba akkaan roobaa jiru kana keessa halkanirraa sa'aatii 8 akka biyya Arabaatti sa'aatii 2 sa'aatiin ta'e leelii jechuudha. Ka'ee gara obboleettii keenyaa kana kan hin deemaa jiruuf tokkoffaa obboleettii keenya kana yoon gartee sa'aatii kana aeroportii kanatti dhiise duraan dhufeensi fuudha jedhee waadaa waan seeneef waadaa diiguu tahaa jechuu tokkoffaan. Lammaffaan ammoo obboleettiin keenya kun natti himattee jirti maatiin isii biyya Wallaggaatti jiran. Obboleeyyan kiyya egaa hedduun keessan akkuma beektan biyya Wallaggaa lola hamaatu deemaa jira. Amma maatiin isii biyya Wallaggaa irraa ka'anii gara Finfinneetti dhufanii obboleettii teenya tana simachuudhaaf hin danda'amu jechuudha. Lolli waan achi jiruuf isaaniif hin danda'amu. Kana natti himte obboleettiin keenya amma ga'anii michiyyoo kana kophaa ishee achitti hin dhiisu. Yoo gaachitti dhiisee Finfinnee kana keessa ni beeytanii hattuutu jira, warra nama saamuutu jira, warra si fuudhee si hatuun qallaali qabeenya kee fudhachuun salphaadha. Garuu warra gartee lubbuu kee balleessitu jira qabeenya fudhachuu jecha. Warra gartee keessattuu shamarran warra gartee itti taphatee rakkoo hamaa irraan geessisuutu jira. Miidhaa hamaa qaama isii irra geessisuutu jira. Kanaaf anis dirqama Oromummaati kiyya jechuu deemee obboleettii kiyya kana simadhee
if bira fiduun jechuudha. Kana egaa obboleeyyan kiyya mee obboleeyyan kiyya viidiyoo kiyya yeroo hedduu laayikii godhaan isiniin ja'a isinitti himaa oolus natti hin tolu nama gartee hifachiisa yeroo hunda gartee laayikii godhaa jechuudha. Anuu kunoo isinii jee rooba kana keessa ka'ee qabbana kana keessa halkan irraa sa'aatii 8 deemee obboleeyyan keenya simachaan jira. Obboleettii teenya ta'u Oromoo tana simadhee jechuun akka waan ati si simadheeti akkasin laaluu qabda. Kanaafuu viidiyoon kiyya gisa isin bira gahe laayikii walii godhaa, sheer walii godhaa. Isinirra deddeebi'ee jecha kana dhiifama naa godhaa. Akkasii gaa amma gara aeropoortii gahaa jirra. Kaargoo bira geenye amma. Daawwattoota kiyyaa fi hordoftoota kiyya kabajamoo amma gaa aeropoortii seenneeti jirra gaa akkuma argaa jirtanitti. Rooba guddaatu roobaa jira. Obboleettiin keenya kun gama keessaa jirti. Roobni xiqqoo waan roobaa jiruuf gara dindilaa kanatti xiqqoo as ba'ee isiniin jee. Obboleeyyan keenya wanni isinii dhaamu warroonni gartee biyyoota Arabaa biyya adda addaa irraa dhuftan osoo gartee guyyaadhaan dhuftan yookiin galgala sa'aatii 1, sa'aatii 2, sa'aatii 3 hanga sa'aatii 4tti osoo dhuftani halkan irraa sa'aatii 8 jechuun baay'ee ulfaata. Yeroo tikeeta murattan osoo dhiyeessitanii halkan irraa sa'aatii 1, 2, 3 hanga gartee sa'aatii 4 achiin dabarratti osoo akkas gootanii hedduu gaarii. Maaliif sa'aatii kana keessa namni dhufee sin simatu sin jiru yeroon gartee yeroo hirriibaati wanni hundi cufaa makiinaallee argachuu hin dandeessan namni makiinaa hin qabne akka malee rakkisaadha jechuudha. Assalaamu alaikum obsa. Maaliif asitti argamteme? Har'a wanni inni asitti argameef obboleettii teenya tan biyya Dubaay dhuftee simachuudhaaf asitti argame. Okay. Egaa hordoftoota obsaa Teknoo keessummaan bira geessee jirti. Keessummaan bira geessee jirti. Simachuu jira kunoo simatee jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo akkam jirtu nagaa keessaniif fayyaadha. Obboleettiin keenya gaa dhuftee nu bira geessee jirti nagayaan. Mee daawwattoota keenya wal bari maqaa kee eenyu? Biyya kamirraa dhuftee? Simannaa siif goone irratti maaltu sitti dhagahame? Sagalee dubbachuuf yoo ta'e bilbilannaan ani durumaanuyyuu ani bakka isumarratti bilbiladhan jedhee bakka madaan koo warra boru naan jechuun sa'aatiin dabarsee yeroo malee nafaan ta'edha biyyaatti jechuudha. Odoon ka'ee bila ganamaan hangana bakka obsaatan bilbiladhaa beekamni kooti immoo xiqqoo bookan gaxariidhaa fi hedduu fagaatu xiqqoo madaallee dantaan achini obsuma nam daddadhee tan dhufe ka. Ganaa yuun beeku ani. Maal akka taatu ganaa yuun beektu obsaan kun nama gaariidha nama badaadha. Obsaa maashaallah wallaahi. Ni agartee inshallah obsaan. Assalaamu alaikum kabajamtoota hordoftoota keenya. Obsaan simachuu jira obboleettii teenya dhalattuu Wallaggaati. Akkasitti egaa nama asii hin beeku. Halkan kanaan airportii kana yeroo dhufte nama isii simatu hin qabdu eenyuun simata maal jettee obsaarratti bilbila isaa barbaaddee akkasii bilbiltee obsaan akkasii simachuu jiraani. Way qabbane rabbi. Aizoon. Rabbi jazaa siyaa kafalu jannata wallahi. Ilmaan Oromoo akka simachuu keetiif. Gaa biyya tana keessatti ni beeytanii rakkisaadha. Halkan kanaan biyya tana keessatti yaaddanii booda hattuun asii you guys Allah qabbantinaa jiibsan
وانا في اتشوما خيساني موني سين اشي لا كان قبار رجل لا لا ينرجو أيوة فاني قوة تاسو hordoftoota keenya kabajamoo wanni irra deebi'ee isinitti himu tokko namoonni tokko gara keessaatti na barreessitanii ati warroota biyya arabaatii dhufu qofa simattamoo warroota biyya Ameerikaa, Kanadaa, Austraaliyaa biyyoota alaa jiran ni simattaa jettanii na gaafatanii turtan lakki ani warra biyya arabaatii dhufu qofa hin simadhu obboleeyyan keenya kan gartee biyya irraa baqatanii biyya alaa jiran biyya kamuu haa ta'u hunda isaanii simachuudhaaf qophiidha yoon simadhallee gammachuu guddaatu natti dhagahama ammallee isin simachuudhaaf qophiidha naa bilbila lakkoofsi kiyyaa kan gartee iskiriinii irratti argaa jirtan kana duwwaa 9-11-74-94-76 lakkoofsuma kanaan naa bilbiluudhaan warri gartee na biratti boqottanii gara biyyaa galuu barbaadaniis warri gartee biyya alaatii dhuftanii finfinnee kana keessatti xiqqoo boqonnaa godhuuf bashannanuuf akkasuma gartee jaartii teessan bira yookiin fuudhaaf haajaa gargaraatiif warri dhuftan naa bilbilaa isin duratti mana isinii qabu yoo ta'es mana gartee meeshaa guutuu qabu isinii qabee isiniin eega lakkoofsuma kanaan naa bilbila. Daawwattoota keenya kabajamoo amma nagayaan gara mana kiyyaatti dhufnee jirra. Nagayaan keenya jirra mana ammallee turtiin keessan ni moolinaa ta'u. Viidiyoo laayik sheer godhuun dagatina. Manni kiyyalleen kana fakkaataa haqa nagayaan gara mana kiyyaatti. لا لا meeshaan caccabdoo eegas jirti? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبجمتوتا هردفتوتا يوتيوبي channel أبساتكنو أكم جرتو نجيا كيسني فيادا وبليتين تانيا تن إيدا سيماني ريبورتر رافني كنو إسي كنا داوتوتا كينيا وبليتي تانيا ركو قدات كوتو مدتي إرغمان التقلين التيمتي وان كنا ركو نسي مدتي مادامي نسي مالك أغرتي دليدي هندا دوركتة يرو أتي بيا قلتين سيف إرجعته بيتي إرجعتي جتشود واني قرتي ما دام نسيني الرد ليدي وكين نمتي نسين هجتة واني الرد ليدي كان كفامتني واني سين قوته قويا قرتي التيم بيا قلتو أصوه نهم نفتة قويو مكيس هجتشو تاسا كي هر بيا قلتا جتة أصوه سين بيكن تكيتي هركا كيسة
osoo qarshii takka harkaa hin qabne gara biyyaa galchitee jechuudha. Laala gamchiyoon kuni osoo nuti dheeynee simachuu baannee qarshii gartee taaksii ittiin yaabbattu hin qabdu si galee qarshii gartee eerpoortii keessaa ittiin gabbaatee maatii ishii bira dheeytuun hin qabdu jechuudha. Osoo waan tokko hin qabne tikeetii goggogaa qofa murtee fi gara biyyaatti ergitee jechuudha. Kana michiyoon gaanuu irratti bilbiltee dheeynee achii fuune. Laala halkan keessaa sa'aatii dheeraadha sa'aatiin deemee yeroo sanii akkasuma rooba hamaatu deemaa jira dukkana yoo eerpoortii san keessatti nuti dhaquu baannee yoo namni achi jiru itti dhiyaatee na gargaaraa jetteen meeshaa isin qabdu kana dirqinaan irraa fudhatan malee Itoophiyaan si gadi hin dhiistu jechuudha. Biyya keenya ni beektan hundi keessan. Biyya keenya keessatti osoo duuteeti qarshii taaksiin qabdu taanaan qarshii itti deemtu hin qabdu taanaan na gargaara jennaan hin jiru wanni akkasii bakka san. Bakka san wanni jiru warri alaa warroota tokko kan nama simachuuf achi dhaqu baay'inni isaanii warra nama saamu hattootaa jechuudha. Akkana gooti. Mee obboleettii teenyaas yaada tokko irraa inni isinii fuudha. Osoo garee isiitti hin dabarreen duratti waan inni isinii himu tokkotu jira. Warroonni gartee biyya Arabaatii galtan keessattuu shamarran keenya warri dhiiraa rakkoon qabu shamarran keenya. Shamarran keenya yoo gartee Araboonni isin bira daleeydan yookiin maadaamiin keessan qarshii keessan biyya yeroo galtaniin akkaawuntii irratti isinii ergaa galaadhaa anaatu biyyatti isinii ergaa isin galaa'oo isin hin jette inuma hin galina achitti gartee uuu jettanii balaa buustanii maallaqa keessan fudhattan malee jechuudha. Maaliif Arabni ni beeyna yoo tokko ka Rabbiin gartee iimaana kanneef ka Rabbiin gartee miskiina tokko gartee yoo ta'e malee osoo du'e Arabni maallaqa bira dhiiftee gallaan siif hin ergitu jechuudha. Kanaafuu Arabni gartee maallaqa erga biyya galtan isinii kanneen adeemaa galaa jennaan tasuma hin galina achitti maallaqa keessan fudhattan malee biraa hin bahina. Obboleettii teenya egaa kun rakkoo kanaatu qunnamee mee obboleettii keenyaas waan isin jettu walumaan dhageenya. Mee obboleettii teenyaa dura daawwattoota keenya wal bari mee rakkoo akkamtu sirra gahee waan ati natti himte kana gaanilleen hanga tokko himeen jira. Mee waan sirra gahee kanaatis daawwattoota keenyaaf ibsi. Rakkoo sirra gahee kana akka gartee warra biraarrallee akka hin geenye maal dhaamsa dhaamtaa fi gaggabaabsiitimee himif. Ashama akkam jirtan daawwattoonni obsaa teeknoo beekamuu kaleessa rakkoo guddaan irra ga'ee odoo akka carraa ta'e obboleessi koo obsaa teeknoo argachuu baadhee balaa guddaan irra ga'ee oole halkan keechaa sa'aatii maleedha. Madaamiin koo yeroo malee achi na kaaftee achi immoo na kaafteerra qarshii koo osoo naan kennin deemi biyyatti asii erganaan jettee nagashite isheedhaan dhufnaani ani homaa harkaan qabu kan harkaa qabu kiiloon irra darbee mi'arra achitti kaffalee akka waan naa kaffaltu wani dura siifan kennaa siin kennu naan hin jennee yuudha madaamiin koo annaaf kennite dheetan na wajjin riippoortii seente achiin ani dursa kaffalee ani ogalte si erganaan jette ani harka koo duwwaa ta'e durseetii gatii irra darbee kan mi'aa jechuudha kaffalee achiin asii dhufnaan immoo rakkoo guddaan irratti na qunname kaa irra si deebi'u. Obsaa galanni guddaan isaaf haa ta'u obboleecha koo rabbi si haa jiraachisuun jedha na simatee galgala halkan keechaa sa'aatii maleedhaa bokkeenyi jira. Nama gargaaru yoo qabaatan malee hedduu nama rakkisa hedduu takka rakkoodha. Waan isaa heebbisus hin jedha dhufee na simatee akka nama tokkootitti akka obboleecha kootitti unkaan meeshaa koo otoo doon harkaan hin tuqin meeshaa koo makiinaa keessatti ofii isaatiin gashee amma yoonaayyuu amma sa'a kanaa itti isatu naan bakka waajjiraa siin jedha. Tole obboleettii teenya galatoomii obboleettiin teenya tun gaa maallaqa xiqqaa tokko harkaa qabdi. Maalleen san hamma dirhama 700 saa maallaqa harkaa qabdu sanillee waan meeshaa qabdu kana kafalchiisan jechuudha. Maaliif maallaqa kana eerpoortii irratti kafalchiisuu danda'an kan Dubaay miti kan kafalte. Eerpoortii Dubaay irratti kafalchiisan maaliif kafalchiisanii kanallee isiniif hima. Yeroo gartee tikeenni isinii muramu waan tokko kan sirriitti firraa adda baafachuu qabdaniitu jira. Inni maali? Yeroo tikeetii murattanii tikeetiin kun gartee shirkaa yookiin kampaniin tikeeta qabdu hundinuu garagara. Tikeenni gariin kan gartee kiiloo 7 siif hayyamamuutu jira. Kiiloo 7 ol ammoo maallaqa sirraa fuudha. Tikeenni gariin kan kiiloo 23 siif hayyamuutu jira. Kiiloo 23 ol ammoo maallaqa sirraa fuudha.
tikeenni gariin ammoo kan kiiloo 46 siif hayyamuutu jira kiiloo 46 bilaasha kiiloo 46 ol kunnaan ammoo meeshaan kee maallaqa si kafalchiisanii jechuu obboleettii teenyaas kan mudate kana namitti maal goote tikeeta gartee kan rakishaa kan gartee kiiloo guddaa isiif hin fuune yoo xiqqaate kiiloo 7 qofa firiidhaansa kan kiiloo 7 isaa sanii ol maallaqa kafalchiisan kanaafi maallaqa kafalchiisan viidiyoo dabre irratti miciyyoon kiiloo 23 irratti riyaala 500 suudiin kafale jennaan akkamitti kafaltii maallaqa obsa kiiloon 46 bilaashaa mitii naan jettanii turtan hedduun keessan komentii jalatti barreessitanii viidiyoo dhufu irratti inni isinii deebisa jeetu mallaalee callise maali rakkoon kun adda baafadha kampanii tikeetaatu wal dhaba isinii galee yeroo gartee biyya galuudhaaf tikeeta murachuu deemtanii dursaa itti hima ammeeshaa hanganaan qaba kiiloon 46 firii aanaa tahuu jaa itti hima yoo akkas gootan malee kan kiiloo 7 hayyamuutu jira kan kiiloo 23 hayyamuutu jira kan kiiloo 46 hayyamuutu jira jechuudha meeshaan isin qabdan san hanga gartee hayyamii ol taanaan maallaqa isin kafalchiisanii jechuudha kanaatu mudate obboleettii teenya osoo gaa nuti halkan san keessa kaanee dheeyne achirraa fiduu baanne obboleettii teenya rakkoon gartee cimaan tokko irra gaheetu oole kanuma gaa obboleeyyan keenya wanni isinii dhaamu inni guddaan viidiyoo kana keessatti dhaamsi cimaan isinii dhaamu yeroo gartee biyya arabaati kaatanii biyya galtan yoo gartee maadaamin isiniin jette maallaqa kee biyyattiin isinii ergaa galee tasuma hayyamina achitti balaa buusaa isin iqaamaa qabdan bar seera qabeessaan jirtani keessattuu warri xalabaan achi dheeytan seera qabeessaan jirtan yoo ani bahuu jettee iyyite yookiin yoo mana keessatti nutumtii maal jettanii sodaatan yeroo galuu deemtan eerpoortii keessatti yoo iyyitan poolisiin ni dhufa shurtaan ni dhufa mirgi isiniif kabajamaa jechuudha maallaqa keessan irraa isiniif fuudha dirqiidhaan jechuudha maaliif isin waan ni mitin warra badee ala dalaguu mitin warra seeraan alaan jiru mitin seera qabeessa isin akkas godhuu qabdanii inni lammaffaa kan tikeetaati tikeeta yeroo murattan kan kiiloo 46 isiniif hayyamamu laaltaniif irraa adda baafachuu qabdan achirratti barreessaadha yoo gartee hin beeyne anatti illee keessan erguu dandeessanii ilaalee addaan isinii baasa kana namni hin beeyne ni jira jee yaadu yookiin maatii keessanitti dursitanii ergitan akkasi inni sadaffaa kan isin gorsuu barbaadu araboonni tokko maadaamni takka maal isin gooti guyyaa isin biyyatti galtan isinitti himtu callistee yeroo guyyaan san har'a gahe guyyuma san asrii ka'a har'a biyya galuuf deemtaa jettee tikeeta isin harka keessi meeshaa bitachuu barbaadaniitu jira hin bitanne maatii keessan bilbiltanii gaa namoonni hedduun kan maatii wallaggaa jiruutu jira kan walloo jiruutu jira kan gartee booranaa arsii fagoodha gaa biyyoonni amma maqaa dha'e kuni finfinnee irraa fagoodha maatiin keessan gaa har'uma kaatee yoo isin galchite maatiin keessan achirraa deemee eerpoortii dhufee isin simachuudhaaf finfinneetti dhufuudhaaf fagoodha lafti hin danda'amu isinii galee kanaafuu yeroo galuu deemtan dursitanii akka isinitti himtu isin beeksisuu qabdi araboonni maaliif akkas godha isinitti himuuccitii kana yoo gartee nuti guyyaa isin galuu deemtu dursa beeksifnee namoota gartee biyya kana keessa jiru hiriyaa isitti bilbilattee baddii arabni waanyoodha histiidha akka isin baddanii ala daleeydan hin feetan kanaaf isin dhoositee guyyaa itti galtan guyyuma gartee bararaan keessan gahu tikeeta isin harka keessa isin galchiti kun isiniif rakkoo guddaadha rakkoon guddaan maaltu isin irra gaha tokkoffaa yeroo achi kaatanii biyya buutan maatiin keessan gaa fagoo jira arsiirraa guyya tokkotti namni gaa dhufuu hin danda'u yoo isin asirii isin harka keessa galgalatti xayyaaraan isin buusa boolatti wallaggaarraa dhufee maatiin keessan isin qaqqabuu hin danda'u walloorraa is akkasi warroonni akkas isin godhan dursaanuuf bilbila akka gartee isin dheeyne simannutti yoo maatiin keessan fagoo isinirraa jiraatallee nullee maatuma keessanii ana obboleessa keessanii hanga dandeehetti dhufee achi isin simadhee mana kiyya turtanii gara maatii keessanitti isin galchuudhaaf qophiidha lakkoofsi kiyya gaa kanumaan isinii maxxansa dhiyoo tana warri hin qabne duwwaa 9 11 74 94 76 kanaan naa bilbila garuu dursaa guyyaa ittiin galtan beekuu qabdan tikeeta keessan kiiloo meeqa isiniif hayyamamaa beekuu qabdan maallaqa keessan kan daleeyde hunda irraa fudhachuu qabdan meeshaa waan tokko kan bagartee qabatanii biyya galuu qabdan bitachuu qabdan kanaan isin gorsa isinitti hin dheeressu gaa kanaa ol asuma irratti isinirraa gabaabsaanii mee dhuma irratti obboleettiin keenya dhaamsa maalii isiniif qabdi isinirraa gaggabaabsinee fuune asumaan golobna viidiyoo kana mee obboleettii tiyyaa
dhaamsa maalii obboleeyyan keenya kan biyyoota Arabaa irraa galu keessattuu warra shamarraniif maal dhaamtame? Wanni dhaamufanii duraan dursanii too akkaataa itti galan mijeeffachuudha. Warra ofiitti irrattis ta'uu guyyaa itti galan biyaansi bakka guyyaa galan waraqaa ittiin tassaafaran nutti agarsiisa jedhanii suura irraa kaafachuudha yookaan irraa fudhachuudha jechuudha. Har'a boruu sittan agarsiisa jetti madaamin ittiin agarsiistu ana akkanuma nagooteeyyuudha. Ana torban hin galu torban irraan sanbata naan jette sanbata irraan kaleessaatii booda har'a galtanaan jette ka'inaan jette odoon hojjechaa oolu odoon hojii keechaa na baaste jechuudha. Ani hin beekne hojii keechaa na baaste too. Ani beeksisa kootitti illee bilbilannee asitti dhufnaan makaraadhaa immoo dhufteeti akka waan tabaabartu boolee dirasiin afaanaas iddoo tassaafaru dirasiin afaanaas seente ani bakka hedduu takkanii rifadhee ka'ee achirree dhufnaan bakka odoosin argachuu baadhee makaraan argee ani kaammoo dhaamsin ani qabu namni kamiyyuu yoo ta'e obsan dhugaa waaqaanis asumarratti argee fuuluma yuutuub irratti argee lakkoofsa isaa qabadhee akka carraatan silaa guyyaan beeku jedheeni heloo siin jedhe guyyaa lammaffoo siin jedhe miti sagaleedhaa silaa ta'an siin geenye silaa guyyaa galmaataan beeku jedhee siin jedhe heloon jedheeni kaleessas heloo jennaan dhufee na dhaqqabee balaa jalaa na baraaree balaa kana immoo akkasin irraan qunnamne akka na baraare kanatti obboleechi keenya sinaa baraaruu heloo jedhaati itti bilbiladhaadhaa rakkoo tokko malee hin bulee haa ulfaatu rabbii bidiraata isaa deebisuu hin jedhaani. Tole galatoomii obboleettiin teenya dhaamsa gaarii isinii dabarsitee viidiyoo kana asumaaniin goolaba kan kaameraamaaniin keenya kan duwwaan viidiyoo kana kanatti tolcheessi waraabaa jiru obboleessa keenya Mu'aaz Mahammad. Obboleeyyan wanni dhaammachuu barbaade obsaa teknoo saahiba amata dheeraa dura ol beenullee miti garuu amatummaa muraasa dura ol barre haga ol beenuu kana keessatti akkuma isinis beeytan hedduu malee nama gaariidha dhugaa rabbii dubbachuuf. Nama fiyaadaa amma nuti haga as jirru kana keessattuu hedduu nu keessummeessu jira akka mana keenyatti jechuudha. Manni keessanii nyaatanii dhuydanii akka killeetti jechuudha. Hin caccabinaa suuta jaamalumaa jechaa jechuudha. So obboleettii teenyas edaa walumaan turre akkuma viidiyoo san keessa dhageessanitti anaa waraabu turani. Rooba san keessa osuma taa'u jiru keessummaa dhufu jira intala Oromoo takka dhufu jira. Kaan hundeema halkan saniin maali obsaa? Oh kabbana jira intan dosa andiroraan haa bakka haa dheedee fiduu qabnaan akkasii argeettee obsaa taate jeetuma anis waliin deemnee akkasii obboleettii teenya simate dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hedduu gargaaree jiran obboleettii teenya wallaahi biitii tun hedduu malee akka ulfaattu ni beektan halkan san keessa meeshaa qabdee biyyan beeytu firasittiin dawwalanne waan isii mudatu sila obsaan erga rabbiitii dhufuu fi baate waan isii mudatu yaaduun naman dibu kan isin jaa obsaa chaanal isaatti subscribe godhaa warii bii dhuftanis isin simachuudhaaf qophii dandes asmaanoo hela irrachaa galatama. Tole galatoomii Mu'aaz. Daawwattoota keenya kanumaan golamna viidiyoo keenya kaarraa viidiyoo dhufuun walitti deebinaa nagaan nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.